Caffeen Oromiyaa yaa'ii idilee isaa shanaffaa waggaa lammaffaa bara hojii caffee jahaffaa taa'een baajata naannoo Oromiyaa bara 2016 irratti mari'ateera. Wixinee labsii baajata haaraa bara 2016 kunis karaa dura taa'aa koree dhaabbii dhimma baajataa fi to'annoo horataalee mootummaa Dr. Gammachuu Araarsaatiin dhiyaateera. Labsii baajataa dhiyaate kanaanis naannoo Oromiyaatti bara 2016 baajanni haaraan birrii biiliyoona 200 fi biiliyoonni 21 labsamuu dura taa'aan koree dhaabbii dhimma baajataa fi to'annoo horataalee mootummaa Dr. Gammachuu Araarsaa himaniiru. Mootummaan naannoo Oromiyaa hojiiwwan misooma hawaas dinagdee fi tajaajila uummataa bara 2016 karoorfaman raawwachuuf baajata barbaachisu qarshii biliyoona 200 fi biliyoona 21 miliyoona 500 fi miliyoona 17 fi 1,900 fi 56 fi 655 mana maree bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaan kan mirkanaa'e kabajamaa caffeen kun akka raggaasu. Baajanni bara kana labsames baajata bara darbee yoo madaalamu 140 caala jedhame. Miseensonni caffee Oromiyaa baajata labsamee fi akkaataa ramaddii baajataa bara 2016 seektaraalee mootummaa jiraniif ramadame irratti yaadaa fi gaaffii qaban dhiyeessaniiru. Ulaagaan moddii baajataa keenya kun sadarkaa facaatii misoomaatiin bu'uuraalee misoomaatiin naannoon keenya godinaaleen aanaaleen magaalaan waladda irra jiran bu'uura godhatee jira. Barnoonni qonna barnoonni waan hin ta'in hin qabu duratti Dr. Toraan kaasanii jiru. Garuu immoo baajanni bakka sanitti ramanne bileen 4. Waan ijoo kanaaf waan waa hundi achi maddu kanaaf ammoo xiyyeeffannoon akka naannootti irratti goone jennee kaane keessa tokko ta'ee bakka jirutti. Baajanni kunis gahaa natti hin fakkaatu. Hoogganaan biiroo maallaqaa Oromiyaa obbo Tolosaa Gaddafaa gaaffii fi yaada miseensota caffee irraa ka'eef deebii kennaniiru. Baajata ramadame kanas qusannaan itti fayyadamuu murteessaadha jedhan obbo Tolosaan. Wanni baay'een nu yaannu bara kana misooma irratti haa xiyyeeffannu. Piroojektii of harkaa finnu. Furmaata kan ta'u riisoorsiidha. Riisoorsii immoo galii galchuudha. Aanaan magaalonni jabaatanii galii galchan. Riisoorsii kana immoo qusannaa nuuf fayyadatan bu'aa buusuu danda'u. Soo baajanni kun akkamitti hojiirra oola jedhamee yaadame tokkoffaa qusannaa addaatiin hojiirra oolu qaba kan jedhu qaba. Manneen hojii naannoos godinaas karoora baajata barbaartu irratti karoora qusannaa baasatanii deemuu qabu. Baajataa ol baasuun gara fuulduraa naa dhufadhanii wanni raawwatan kun akkuma manni hojii hojiitti dhiyeesse bara kana hin fooyya'aa. Pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa waggoottan arfan darbanitti baajanni naannoo Oromiyaa dachaa 4 dabaleera jedhan. Waggoottan arfan 5 darban jijjiirama keessatti baajanni naannoo keenyaa 170 dabalee jira. Dachaa 4 oliin baajanni naannoo keenyaa guddateeti kan jiru. Isa kana immoo caasa sadarkaadhaan jiru. Uummata keenya bal'aa kabajamaa caffeen kunis caffeen shanaffaa kanaan dura tures hojii guddaa hojjeteen naannoon keenya galii isaa uffisuu 130 wayiirra tureerraa ka'ee baasisaa 65 fi isaa ol 66 kan ta'u uffisuu irra ga'ee jira jechaadha. Baajanni labsame kunis seektaraalee mootummaa naannichaaf yoo ta'u addatti immoo barnoota fayyaa fi qonnaaf xiyyeeffannoon kennamu pirezidaantii Shimallis himaniiru. Baajatni mootummaa naannoo Oromiyaa qabamu irra caalaan isaa kan oolu iyyummaa hir'isuudhaafi. Fakkeenyaaf seektara barnootaa qofa fudhannee yoo ilaalle biileenni 56 siqu biiroo barnootaatiif oola jechaadha amma dakaatti. Iddoo tokkotti amma baajata naannoo irra jiru laalamee yaadna adda addaa kennamu. Maybe mootummaan akkamitti akka fankishin godhu fi amala mootummaan madakaatti hubachuu dhabu irraa ta'uu danda'a. Garuu parsantaan 38 kan oolu seektara barnootaatiif jechaadha. Kan iyyummaa hir'isu qabamu keessaa. Seektara fayyaatiif kan oolu parsantaa 20 biiliyoona 35 ol kan oolu seektara fayyaata madakaatti. Bishaaniif naannoo parsantaa 10. Daandiidhaaf naannoo parsantaa 9 oole. Qonnattis haaluma kanaan oolaa jechaadha. Jallisii dabalatee qonna yeroo jennu. Kanaaf investimentiin mootummaa guddaan kan gaggeeffamu eeriyaawwan kanarratti ta'uunsaa sirriitti hubatamuu danda'u irra jiraata.